الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وأهل كل وصحب كل أجمعين، بعثه الله بالهدى واليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي عبادات نurraa haa qeebalu. Salaata salaatu jiru Rabbi nurraa haa qeebalu. Ibaadaalee hunda kan isin geggeessu jirtan Rabbi isinirraa haa qeebalu. Akkana jechaati jaalawwan Islaamaa, yaadachiisni keenya kaarraa tanaa insha Allah. Waa lama ta dabana boodaa keessa heddummaattu waliin laala. Isin sunu yaali amaanaan hadiyyaa'uu fi badiin faahisha jaan heddummaachuu. Amaanaan ganamu, akkasuma badiin zinaadhaa biyya keessa faca'uu wajjin laalla, jaalawwan kiyya. Kana duratti hundi keenyaa gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin wal bira haa jiraannu. Ahibbatii fillah, hunda keenyaa ta'adhiira dinniinni keenya kaarraan kana maasiyaarraa fagaadha. Maasiyaatti hin dhiyaatina. Waan Rabbii kallafsiisu itti hin dhiyaatina. San wajji yaadachiisna insha Allah. Gaafa tokko laal, jaalalleen keenya Nabi Muhammadiin بأبي وأمي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم, hadiisa حسن لغيره achi keessatti dhufe, hadiisa Mu'aad bin Jabaliiti odeessa, عليه من الله رضوان. أوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan Allah جل جلاله naaf dhaamee jee. Jaallawoon kee Islaamaa, maal dhaameef dhiiroo? لا تشرك بالله شيئا, Rabbi cinaa waa takka hin qabin jeetii naa dhaamee jee. وإن قتلت, yoo ajjeefamtellee, yoo ajjeefamuu sirra godhamtellee, ana cinaa Rabbi cinaa waa takka hin qabin jeetii naa dhaamee jee. أو حرقت, takka yoo ibiddaan ibidda keessa si darbanii si gubanillee, akka Nabi Ibraahim عليه السلام ni beeytan, sanama isaan gabbaran san harkaa cireeti shirkii hin hayyamu jedhee, jaallawoon keenya Islaamaa, ummata dhoorke. Ummanni walitti bahaniiti isin samanamoota keessan isin duraa ciranii jiran isaaf hin tumsitanii jedhanii bar halqii wal yaamtee ibidda qabsiistee ibidda darbitee turte. Egaa Rabbiin سبحانه وتعالى fedhii isaatiin yaa ibidda nana qabbana bareedduu ta'eef ta isa miidhuu keessatti qabbanaan isa miidhu ta oowwallee hin qabne jedhee Rabbiin سبحانه وتعالى irraa barachi ni beekan. Akkasanillee yoo taate Rabbi ciraa humaa hin qabinii jedheen naa dhaame jedhe. Akkasuma ولا تعقن بوالديك, haadha abbaa keetitti fuulaa fi harka hin hammaatinii naan jedhee jaalawwan kee. Haadha abbaa kee yoo ajajanillee si labsa baasanii qabeenya qabduu fi ilmaan qabdu kana guututti dhiisiti bahi irraa yoo siin ja'anillee abadan isaan harkaa fuula ittiin hammaatinii jedhee naa dhaame jaalawwan kee. Akkasuma sadaffaa irratti ولا تتركن الصلاة المكتوبة متعمدا, salaata shanan fardii Rabbiin sirra godhe inuma hin dhiisin naan jee beekaa. Maaliif? Namni salaata fardii beekaa dhiise islaaminaan irraa deemtee jirti. Aaddii Rabbii irraa deemtee jirti. Abadan abadan itti hin dhiyaatinii naan jee. Ammas farsoo hin tuqinii. Farsoo dhibii takkallee yoo taate bar xiqqoo takkallee abbaa kiyya bilbala hin bahin naan jee. Isin tuni maali? أم الخبائث kaa. Haadha waan fokkottuu hundaati. Sababa isitti gabrichi seeneen haqa namaallee, haqa Rabbiillee, lubbuu isaallee gaaga'a waan ta'eef. Eegaa aqli irraa deemtee jirti moo kam? Waan silaa hin dalagne ni dalaga gizee sana. Itti hin dhiyaatinii naan jee jaalawwan kiyya. Akkasuma إياك, ammallee sin dhorku, maasi'aatti dhiyaachuudhaan si dhorkaa. Isin tuni dallansuu Rabbiitii sirratti halaal gooti. Eegaa maasiyaa keessa seennan dallansuun Rabbii si buuti سبحانه وتعالى. أحبتي في الله. Hunda keenyaa. Ni beeynaa bar. Amantii teenya keessatti harki namaa kan muramuuf bar dirhama 3. Sababa dirhama 3 hatteen harki sirraa murama. Farshoo illee xiqqaa takka yoo ofirra buuste haddiin sirra dhaabamteetiti garafamta. Intaloo warra Banii Israa'el ni yaadattan. Sababa bashoo hiiteen ibidda waliyaadu billaa nasa'alullah salaamata wal aafiyaa seente jaallawwan kiyya Islaamaa. Hiiteeti mukarratti hiitee nyaata hin kannineef akkasuma akka deemtee waan waa barbaaddattu gaanii beektan. Waan silaa isii soorata ta'u barbaaddattu hin goone ni hiite. Sababa isii saniin ibidda seente jaallawwan kiyya. Akkasuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam amsoolaalleen ibidda belbelee jiraa jedhe. Alaa man ghallaha nama isii hate irratti. Inni sanuu waqad qutila shahiidan haala shahiidee ta'ee du'een bar saabticha gaafa san boojuu walitti qabaniiti boojuu walitti dhufte. Boojuu san keessaa amsoolaa takka hatate jaallawwan kiyya boojuu san keessaa hambise jechuudha. Ibiddaatu irratti qabsiifame. Sababa kamiin? Waan takkittii amsoolaa sanii. Garuu jaallawwan kiyya ka Islaamaa arraan tana naa fi ati nuun hin geenye. Takkanaa tuni bar nu biratti qacacaa bar. Waan namaa nama elaa fuudhuumu. Safaatuma takkatti kophee abbaan achi kaate namni fuudhee wal jala. Jechii namaa wal jalaa fuudhee namni wal jala. Qabeenya namaa fa'a. Shawwaddii bar ta addaa tana wali cabsu jirti halqiin. Laali gaamee waan lafa jirtu bar. Inuma bashoo xiqqoo miti bar namni. Lubbuun namaa hadiyyaa otti hin jirtu. Maasiyaa irraa jaallawwan kiyya. Guyyaa qiyaamaadhaa fuula Rabbii jalla jalaalu dhaabbatteetiti jiruu tee tana waan dabarsite sakandii isiitiin gaafatamta subhaanahu wa ta'aalaa si gaafata Rabbiin. Sakandii urmii teetii. Guyyaa sani bar satabki dimaa dhiiga gocha guyyaa sana. Badanaan heddumu bakka silaa dhiiga maal jettaniin imimmaan kaa bakka silaa imimmaan boochu dhiiga boochaa jee guyyaa sana. Maaliif egaa sa'aa takka ta bilaashi sirra dabartee jee yala ka qaalii yookaan xaa'aa rabbii keessatti hin dabarsin. Sa'aa takka ta bakka rabbiin fedhutti hin dabarsin. Taayisuma rabbiin fedhu keessa teessee hin dabarsin. Sa'aa takkittii san gaafa fuula rabbii dhaabbattee haasofte irraa gaafatamte dhiiga boohu taa'a jee ilmi namaa. A'uudhu billaahi alaikum guyyaa akkasii saniin nu dura jira. Kan namni hundinuu gaafatamuu taa'u. Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laa tazuulaa qadamee abdiin yawmal qiyaama. Hirphi gabrichaa bakka dhaabbate irraa sossoo waliin jiru jee guyyaa qiyaamaa. Hamma gaafatamutti umrii tee maal keessatti fixxee beekumsaan si kanni akkamitti dalayde qabeenyaan si kanni eeysaa fidde eeysa keessatti baastee hamma himtuu jaallawwan kee qaama kee kana maal keessatti si harkaa dulloome maasi'aa keessatti dulloomsite moo jaarsummaan si seentee kaa ahoo obboleessoo laalaa kaa anaa fi ati akkanumatti umriin nurra ce'u jirti malee bara ganda keessa jirruu fi haxaawwi keessa jirtullee laawulaalchutti hin jiru bara ganda maasi'aa keessa jirta moo ganda qaalii rabbii keessaan jiraa bara nu yaachisutti hin jiru bara guyyaan deemaatii dullumti sirra dhufa abbaa kiyya hin jiru bara umrii tee tana qaamni kee kun eessa keessa si dulloome Osoo ibaadaa Rabbii gootuuti moo? Osoo Rabbii wajjin fincila kaasutti jirtuuti moo? Osa garee kaan wajjin seentee bara garee warra Rabbuma kanattuu akkamatti hijamtuu jira bara. Maal salaata maal bu? Nu miskiineseeti asii uummata wajji salaanna. Akka haa waan bar miskiinummaa tanaan nutis eegee nu miskiines ibaadaa hin goonu. Teenyeetuma nama kadhannaa. Akkasitti jirtu halki jaallawwan kiyya islaamaa eessa keessatti dulloomu jira? Eessa keessa rifeensi lama si ta'e? Dafi ammaan tana. Hadiisa Bukhaarii Muslim odeessan keessatti Adi ibnu Haatim irraa dhufe alayhi min Allahi ridwaan. Guyyaa qiyaamaa tokkoon keessan jee bara. Rabbi jidduu subhaanahu wa ta'aalaa dhaabbamta jeetti Rabbi dura gaafatamuu teessanii jedhe. Kan isaa fi si jidduu tiraansileetii afaanii warri turgumii sii kan nufa. Warri afaan sii fassaru kan hin jirre jee allawwan kiyya. Aabalu jee as si baasee si gaafachuu ta'a jedhe. Gabrichi guyyaa sani haa gara mirga isaa laala. Falaa yaraa waa takkan arku jee illaa maa qaddam waan dalagatee addunyaa irratti dura dabarse. Bitaa isaa laala waan dabarse malee hin arku jee. Fuuldura isaa laala. Ibidda malee hin arkuu jee seenta guyyaa san. Ammaan tana kan bootaa godhattu. Bakka seentu ammaan tana godhatte malee bara achi dhaqxee yaa Rabbi bootaa na godhi. Ani dubbiin natti hammaattee hin jaalala haashaa wakallaa abadan. Ammaan tana as teesseetiti gaddiin itti urmii tiyya fixu jiru kun abadan kun qaalii Rabbii keessatti miti. Bakka boru na baastuu miti. Jechiin amma dubbadhu bakka boru na baasuu miti. Hojiin tiyya akkasi. Aqiidaan tiyya, yaanni kiyya ka boru na baasuu miti. Ammaan tana if qorattee if sirreessiteetti yaa Rabbi karaarra na kaa'i jettee kan bootaa itti godhattu ammaan tana jechuu jaallamuun tiyya. Kanaa jecha dilirraa haa fagaannuun isiniin jedha. Xiqqoo fi guddoo isiillee, dhokattuu fi mul'attuu isiillee. Banda dilii sanii harka keenya haa fudhannu. Jaalawwan kiyya kaan amaanaatu nu keessatti hadiyyoomtee waliin jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala innaa aradna al-amaanata ala samaawaati wal ardi. Amaanaa gaafa duraa fuudheeti nurra hin finne lala. Jechi samii irra fidi. Yaa jechi amaanaan dhaan hin deema narraa qeebaltaa? Abadan hin qeebalu. Samii narraa qeebaltaa? Hin qeebalu. Maaliif? Waan ulfaattu abbaa kiyya. Ni sodaatan. Booda irratti qabamnaa abadan namni takka waan takka si kennee amaanaa takka hooggansa takka sirra kaa'ee booda irraa si gaafachuun ifa haa akkamitti dadalay qabeenya takka yoo si kenne abbaa haqa godhuuf kennitee jirta ni gaafatamta haa aangoo mana kee irratti aangoo qabdu ni gaafatamta ijoollee teetii irratti aangoo ni gaafatamta masgiida bulchitu irratti aangoo ni gaafatamta hundi isiitu haa. Dhaabbattee bara didde jedha. Fahamala hal insaan ilmi namaa kun ni baadhatee jedhe. Fidi yaa tanamuun akkan anaatu beeka. Maal beeka? Innahu kaana zaluuman jahuula. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ilmi namaa kun wallaalaa lubbuu isaa miidhaadha jedhe. Waan biraatii miti bara. Mee ta biroo sunnaa irraa dhiisa kaa. Salaata shanan Rabbiin si kanne irraa gaggeessuu jirta. Dirqama Rabbiin sirra kaaye tan beeytu kaa. Hin baratin bara warra keessan irraa dhaalaa dhufte bara. Salaanni shanan amaanaa san. Soommanni akkasii san. Yoo horiin kee geesse zakkaan akkasii san. Yoo dandeesse hajjiin akkasii amaanaa dhufte bara diin kana ba'attee dhufte. Seeraan gaggeessu jirta. Asumatti if laali. Hayyee lubbuun tee amaanaa bara. Lubbuu tee tana yoo miite si gaafataa bara Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amaanaa si kenne. Ilmaan kee amaana. Qabeenyi Rabbiin si kenne amaana. Eessatti baasu jira? Kunooti ijji tee amaana. Waan bareedduun laalu jirta. Waan fokkottuu dhiistee waan bareedduun qofa laalu jirta. Gurri kee amaana. Waan akkamiin dhageeffachuu jira? Miilli kee amaana. Bakka tamiin dhaabbachuu jirta. Harki kee amaana. Maaliin qabu jirta? Maaliin dalagu jirta gaa? Asii haa bakki itti qabamu teessu bara. Kunoo ilmi namaa wallaalaa ta'ee if miidhaa ta'ee jira. Waan isaaf bu'aa qabullee hin beeku haa. Tar 100 waan tanaa si fayyadaa yoo itti yaamte hin dhaga'u inni. Zamana takkaa dhufaa jee bara ilma namaa kanarra. Sanawaatun khaddaa'aatun amata gantuu taate takka bara. Gaafa san keessatti warri dhugaa dubbataa jedhamee yaadamu warra kijibaadha jedhe. Warri silaa dhugaa dubbatu san kijibatti yaadamaa jee ilma namaa biratti. Akkasuma warri amaanaa qaba jedhanii silaa biratti eegan haa'inatti lakkaawamaniitti warri gantuun amaanaan itti kennamti jee jaalawwan keenya. Ka galmaan hin geenye haa bara. Achi keessatti ni haasawan arruwaybidiyya warra rubaydiyyaa jaaniiti haasawan maali jarri sun jennaan rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam arrajul taafih jeelan wa fi riwaayatin arrajul safih gurbaa gowwaa saniitu amrii ummataa irraa haasa'a jedhe. Nama kanaatu bakka isaan buufatee hin qabu bara. Ol baheeti naatu jiraaf jaa halqii ummata dila kana. Gowwaa bar waan dubbatuu fi tan dhiisuu hin beeyne jee. Rasuulaa jee wasadaqa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Jaalawwan kiyya waggaalee akkasii keessa jirraa bara. Yeroo akkasii keessa jirraa bara. Namni dhugaa biratti eeydu yoo dubbatellee hay ati asii waa himta takka dhufee abbaan xiqqishoo ijaa qabu bara. Ummata keessa beekamu achii jennaan teetana dhiisi ati achi si biraa garagalan. Akkas taate haa amaanaa bakkaa badee bara. Dhuga dubbatan beekan arraan tana sababa takkaanuu miskiinummaa isaatiif haa ta'u sababa wayii takkaaf inni kijibuma beekama. Amaanaa eega sababa waan takka hin qabneef ganda isitti hin beekamneef kaa'inaa kun. Bara san keessa jirra, jaalawwan kee Islaamaa. Rabbi najaa nu haa baasu. Warra diin kana amaanaa isaa eegu Rabbi nu haa godhu. Hunda keenyaa warra godhu Rabbi nu haa godhu. Jaalawwan kee Islaamaa, isiin taan zabana boodaa keessa badiitu heddummaataa jira. Badii fawaahisha jaansan, zina, walaa taqrabu zinaa, Rabbi subhaanahu wa ta'ala zinaatti hin dhiyaatina, hin dalaginaa hin jennee bara. Walaa taqrabu zinaa, ittuma hin dhiyaatinaa, balbala isii hin bahinaa jedhe. Innahu kaana faahishatan wasa'a sabiilaa, faahisha jeen. Isiin tun waan fokkottuu jechuun, faahishni imma jecha bodaas haa ta'u, waan safuu ummataallee cabsu bara. Jechaa fi gocharraa haa dalagaarraa waanuma fokkottuu takka tan namni sirraa achi ilaalee si jibbu san dalaginaan faahisha san jaamti jechuudha. Zinaa sanii ni hime. Jaalawwan kiyya, isiin zamana boodaa keessatti zinaan inumaa huuje. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa Abi Hurairaan odeessa keessatti, Muslim irraa dhufe radiyallahu anhu, bara jara takkaa dhufaa jee zamana boodaa keessa ummata kiyya. Yastahilluuna al-hira wal-hariir wal-ma'aazir, warra zinaa halaal godhatan. Dalaguu miti bara, dhuunfa dalaguu osoo hin tahin halaalitti warra yaaduu dhufa jira. Wal hariira, hariira silaa dubartii qofti uffachuu qabdu san halaal warra godhatu. Maaliif huccuu uffataa bara? Nuti bitachuu hin dandeenyu, kaa'achuu hin dandeenyu, nuuf isaan maali? Warra akkana jedhee zaahirumaan dhufa ba'ee mormuu dhufaa jira. Wal ma'aazif, kan muuziqaa halaal godhatan. Itti baneefi bara sii tahuu deemi awoo xiqqisuma jennaan, haa abbaa kiyya sossayii ati yoo hin dhageenye halaalitti yaaduu keessa bara. Dhaamsi jechuunii miti bara. Warra akkasiitu dhufaa, jaalawwan kiyya Islaamaa. Gaafa wanti tun dhufte hoo garee post gootee uummata keessa facaastu dhufa jee ammas. Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam yaa maasharal ansaar akkana jeeti warra ansaaraa gorsee bara. Khamsa khisaalin idhaa ra'aytumuhun, waa shan gaafa isii arkitan, a'udhu billahi an tudrikuhun, waan san dhaqqaburraa Rabbitti maganfadha. Yookaan Rabbiin isin haa tiisu jechuu, jaalawwan kiyya. Sanirra first takkaffaa irratti argamtu badii zinaa tan. Lam tadhahiril faahishatu fi qawmin qattu jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badiin zinaa san ummata keessatti takkaatu waa ifa hin baane jee. Ifa baatee hoo illaa yu'linu biha, hamma post share godhanii fi biyyarra facaasanii jee, jaalawwan kun, hamma astawaaqii garagaraa keessa godhatanii. Gaafa sanoo illaa fashaa fiihim xaa'uun wal awjaa'u allatii lam takun madat fi aslaafihim alladiina madu. Dhukkubni hortee isaanii keessa hin jirre, ka duraan addunyaa irratti hin mul'atin, hamma ummata san keessatti mul'atu hin taane mul'atu malee. Nu amma dhukkuba meeqa bara addunyaan kan du'aasii dhabdee itti rakkachuu jirtu meeqaati jira. Fi ammaas bakkuma ganda jirtutti bara dhukkubni salpha salphatti namni eegu ganda keessa faca'ee hunda isaa, nama kana hunda isaa silaa hospitaala geessite, amma dhayxee qorattee sodaa namni sitti hin dhaqu malee dhukkuba hunda garagaraatu irratti himama bara. Keessaahuu akka miidhagaa faatti silaa beektan, yoo dhayxee research gaggeessite, buufatoo garagaraa dhayxee, dhukkubni turu 99% namni kun ittiin mokoramu jira. Nama meeqaan lubbuu ittiin dhabu jiru osoo inni irratti hin beekne. Dhaqeetiin ilaalean, sadarkaa duraa irratti akka miidhagaatti dhukkubni namaatti akkaan baay'atu dhukkuba tiruu kana jechuudha. First waan akka biyyattii yoo ilaalte immoo sadarkaa afuraffaa shanaffaarra jira akka biyyattii. Inumaa akka waliigalaa addunyaa irratti faca'ee jira amma yoo ilaaltan data isiidha. Maaliif? Sababa badiin tun baay'attuufitiin dhukkuba afaan hin beekne bara. Beekullee laala haa amma barti ruusii qabne jennaan foon hin tuqin, jaartitti hin dhiyaatin, aannan hin tuqin, bitaan waan silaa ba'aa qaama namaa kanaa bu'aa qabu takka irraa si hoogganan. Maal fiide duuba, maal nyaata? Waan goggoyduu sin nyaata. Laala haa dhukkuba akkamii? Egaa foon irraa si dhoorkan jedha. Aannan irraa si dhoorkan, waan silaa qaama si ijaaru bara. Maaliif? Sababa kamiif? Sababa dilii teessaniitiif jee warra asii dura wantoota gaggaarii silaa isinii qaama keessanii fi sammuu keessanii bu'aa isinii qabu isin irratti haraam godhee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sababa maaliifitiin? Badii teenyaatiin hafa. Illaa yu'linu biha. Isii san asfaaqii godhatan malee hin taane. Amman tana yoo biyyattii tana laalte bara namticha Afrikaa dheengaddi ni yaadattan. Abbaa qabeenyaa taate oofee sirra fide. Abbaa qabeenyaa meeqaa si dura kutee bara. Yeroo san keessatti Rabbii kee sodaachuu qaba. Dubartii namaarraa Rabbii keessan sodaadhaa. Akkasuma dhiisita biyya bara. San dhiisita biyya gurguddatan amman tana bara bakkuma keessa jirtuu fi biyya keessa jirtu keessatti zamanni kun yookaan dhaloonni amma jiru kun Faransaayeetti faranjaan akkasitti beekan. Faransaa bara. Filmii Faransaa malee ittiin hojjamne as keessatti hojjetamu. Ta faranjiinuu amma dhiiste. Itoophiyaan isii maqaan isiituu filma san ta'e amma. TikTok seentee yookaan social media hawaasa takka dhaqxee Itoophiyaa yoo jette warra qullaa sitti gafidan. Itoophiyaa maqaa jiru kanatti. Maaliif dhaloota isiititu waan kana hordofa baay'inaan ni beekamti maqaan isiitu kana. Wantoota biyyoota san keessatti malee hin hojjetamne, ta hin laalamne har'a asitti dura laaluun taate. Dargaggeessi asitti ilaaleeti appilikeeshina isii waliif dabarsan ta'u. Isii sana asirratti paartii paartiin ni lallaala hariifataa olii. Booda maaliif deema? Wanni ilaaleef maali? Akka sanitti dalagu deema. Ammaan tana bara. Asirratti illee hundumillee hin taatu. Garuu jaalawwan kiyya bara. Rabbi nu haa sattaru malee. Achitti eeynaa mire achirratti eeyda. As keessa dhuftee jirtiin siin jedhama. Ammaan tana dhiyoo tana oduu si yoo dhageessan. Qalbii si boo'isa dura. Ijoolleen asii bar shamarran irraa waraabanii filima akkasii san online godhan biyya keessa facaasan. Ijoollee abbaa qabdu, ta obboleessa qabdu, ta haadha qabdu, ta maqaa muslimummaa himattu, ta maqaa abbaa hin eenyu, maqaa haadha hin eenyu, maqaa amantii hin eenyu, maqaa biyyaa hin eenyu. Yaa dargaggeessa MT eessa jirtaati? Eessa jirta? Obboleettiin tee maal dalagu jirti? Yaa abbaa intalti tee maal dalagu jirti? Yaa haadha ati shaakala biroo si gadhiisee walleessiitu nama tujjaaromsa. Baate magaalaa irra jirta ati ijoollee tee karkana jirtaa uffan qabdu namni si gaafatu hin jiru ati. Abbaan manaatu si gaafatu ijoolleen tiyya eessa jirti? Baate shamarran isan harkaa bahan. Ijoolleen isan harkaa baate kutte. Hunooti salphinni Nabi Muhammad sadaqa Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhe bara latattabi'anna sunana man kaana qabla. Karaalee warra Yahudaa fi Nasaaraa deemuun teessanii jee wallaahi. Taakku taakkuun dhundhumma dhundhummaan deemuu teessanii jee. Walaw dakaluu juhra dabbiin la dakaltumoo odoo tokkoon isaanii aayyoo isaa wajjin diishii irra ciisee fidiyoo ofirraa waraabe wallaahi mana galtee ofirraa waraabdanii jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya gizee akkana jaan bar qalbiin sin fudhattu dhuftee jirtiin sin jee amma waraabdee ofirraa fuudhu. Haya mee eessa seentana yaaya. Hunooti gaa ijoollee miidhagaa takkanaatti sin jani eessa seenta yaa dargaggeessa babbareedaa tattaa'u bu'aa takka keessa hin jirtanii bara. Jimuma qaba'uu deemteetuma garuu akka namatti jiraachuu kana masgiida dhuftee quban qabdu amantii keetirraa quban qabdu waa takka quban qabdu haya maqaa sii badaa bara. Ijoolleen asii deemtee bar fadis dhayxee viidiyoo boqqochuu san irraa waraabdee as ganda kana qaaneessite kunoo fiddee. Mee isa abbaa keetii seentaate amma manguddoo eessa seenta amma dhufaniiti ijoolleen keessaniif akkasitti isin jaan. Yaa dargaggeessa bakka deemtutti ati ijoollee isaan emmiti hoo jirtanii isin jaan. Eessa abbaa keetii seenta. Aho xiqqoonni dubbii kun maaliin jaan? Maali namni ilmoo ofii quban qabu? Eega silkii tana harka keenya kara kan mucaan kun deemu jirti. Keessaa hoo ijoollee shamarranii yaa jaalawwan kun. Ahoo Rabbi sodaadhaa ijoollee shamarranii yoo qabaattan ijoollee keessan eeggadhaa to'adhaa. Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyati. Hundi keessanuu tisite. Tisitee waan aboo gidee kana jaan hadiisa qofa seetee fudhatin kaa. Amaanaa tan yookaanuu gaafatamummaa tan akkamitti fudhattan? Maqaan kifee si bade mataan baduuti irra wayya. Ahoo billaa aleekum ganda keessa gad deebi'aa ijoollee teessan shamarran kana. Ahoo mucaatii jettee itti dhaaddatta. Ahoo mucaa tee tana hordofi. Hordofi mucaa tee tana. Eessa eenyu shariitti akkamitti jirtii jee quba qabaadhu. Wal qaanessuuf osoo hin ta'in wal yaadachuus yookaan taa obbolummaa isa waliin lolu jirra. Jaalluwwan kee islaamaa Rabbi biyya teenya nu haa sirreessu. Numa kanaa Rabbi haa sirreessu. Maatii teenya Rabbi nu haa sirreessu. Ijoollee teenya Rabbi nu haa sirreessu. Aboo shamarran keenya Rabbi haa sirreessu. Dargaggeessa keenya Rabbi haa sirreessu. Hunda keenyaa Rabbi nu haa sirreessu. Hoggaa asii fudhattan qofan taa'inaa galaatii irra dalagaa warra keessan irra maatii keessan irra dalagaa. Wa akhir daawwati alhamdulillahi rabbil alamin. Nama 400 ol. Dhalaa dubartii 400 olii. Sanuu dubartoota abbootii qabeenyaa, dubartoota warra aangoo, dubartoota kaa namni sodaaf isii hin laalletan tanaa wajjin gaggeesseetitti misxiratti viidiyoo irraa waraabee paartii paartiidhaan social media Facebook jettan kana jechuudha. Fuula hawaasaa jechuudha. Isa kanarratti post godhee biyyaaf. Akkana jechuun biyya keessa facaaseetitti halqiin olii akka faashinatti isa hordofuu eegalta. Hawoo ni jiraa bara. Ati akkamitti jaarraa 21n jaartumatee qofa malee waan biraa hin beektu? Akkasii bara booddisee. Ee, hariifa ta'uu qabda abbaa kee, jaartiin teetis as jirti meeqaatu immoo maaltu si dhorke? Dalagamtee bara. Dhoyfamuun hin jirtu, biyya irratti waan daleete san gadhiisu. Jaalawwan kiyya, zamana san keessa jira. Zamana TikTok xarraqee tana namni waan arge social media irra sii keessaa agartanii mucaa dhalateef, oo mucaa kiyyaas waa takka kaa fayya dhaba, fayya dhabaan jira hararra. Ni hordoftaa tulii sanuma teessee bar, dalagaan takka hin jirtu. Isuma san dalagaa godhatee deengedda fayyaa hin qabu jeetii post godhe. Arra dhine moo dhinne ati teessee isuma san eeggattaa. Oduu fuuteeti haa dhinu, dhinu dhinuu baannaan inni du'ee si naa dura gabaasaa. Yookaan sababa wal qaaneessuu asirratti safuun hawaasaa cabse, qaaniin zamana boodaa qaaniin ni dhumti jedhan. Qaaniin ni dhumti. Inumaafuu namni badii dalage itti dhaadachuu faa history godhatee kaayyateetiti mucaan nama akkanaan na seete ilaali gaa'oo seenaan yokottu viidiyoo isa si garsiisa. Tanaas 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 anaa akka baasiin jaa ati quban qabdu. Ittiin dhaaddachuu galtii waliin dhufee nama faadhaan dhaaddachuu haa. Awoo abalee kanii kan ati daddabde moo sin garsiisuu gaa, footoon isiirraa waraabbadhe dhufee si garsiisa laala haa. Ummata kiyya, kullu ummati mu'aafun, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cufti ummata kiyyaa irra darbamtuu fi jee dilileen. Dillii tan malee, dilii namni dillee baase malee. Amma diisha kanarra dhaabbattee boo rabbiin hafuurree jettee waan fedheen dalaganii naan dhumattee jettee abbaa kun. Eegaa ifeessatti tarree atuu ifeessatti tarree halkii kun si arke moo ee.